Maatiin Waaqayyoo hundumtuu bakka jirtanitti nagaan Gooftaa isiniif haa ta'u. Ani akkuma kanaan dura na beektan obboleessa keessan Qannoodha. Nagaa jirtu bakka jirtanitti nagaan Gooftaa hunduma keessaniif haa baay'atu. Yeroo darbe sagalee Waaqayyoo waliin barataa turre amma Hafuurri Qulqulluun nu gargaare. Ammas kunoo walitti deebineeti jirra, galanni Gooftaa haa ga'u. Kanaaf guyyaa har'aallee Hafuurri Waaqayyoo akka nutti dubbatuuf medursinii walii wajjinii Waaqayyoon kadhannaa. Bakkuma teessanii sagalee kana dhagaa jirtanii nu waliin Waaqayyoon kadhadhaa yeroo kana. Gooftaa galanni guddaan siif haa ta'u. Bara baraan mootee teessoo keessa ulfina qabeessa irra kan jiraattu, waaqoliin lafarraa hundumtuu kan siif sagadan, uumamni maqaadhaan danda'amu hundumtuu fuula kee duratti kan hollatu, waaqa dhugaa, waaqa guddaa, waaqa waaqotaa, gooftaa gooftotaa, mootii mootota hundumaa, addunyaa kana hundumaa kan to'attu, uumame hundumaa irratti mootii kan taate si galateeffanna, si eebbifna, galanni guddaan siif haa ta'u. Yeroo ammaa kana immoo kunoo afaan Oromootiin dubbiin sagalee kee guutummaa addunyaa kanaatti akka dubbatamuuf situ iyya nuu laate, situ carraa nuu laate. Egaa maqaa gooftaa maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazireetiin yeroo kana hafuurri keessa bakeetti haa dubbatu. Ardii hundumaarraa sagalee kana kan dhagaa maqaa gooftaa yeroo kana hafuurri qulqulluun isaan haa tuqu. Dhukkuba kan qaban haa fayyani, hidhaa seexanaatiin kan rakkatan maqaa gooftaa Yesuusiin seexanni iddoo jiru caraan eeggadi isaan haa dhiisu. Maqaa gooftaa Yesuusiin abaarsi haa cabu, dukkanni haa ari'atamu, humna sagalee kanaatiin dinqiin haa ta'u. Ergaa hamaan, ergaan seexanaa jeequmsa adda addaa kaasuun akka namni sagalee kana dhaggeeffanne gochuu kan barbaadu siisteema adda addaa kan hundumtuu haa rukutamu. Dubbii kanaan saba kee barsiisi, saba kee jajjabeessi, saba kee fayyisi. Dubbii kanaan karaa du'aarraa saba kee deebisi. Ulfinni hundumtuu kan kee haa ta'u. Waan nutti dubbattuuf galatoomi. Maqaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Sagalee Waaqayyoo keessaa iddoo tokko dubbiseen walii wajjin yeroo itti dubbii Waaqayyoo dhaggeeffannu ta'a. Nan dubbisaa ergaa Phaawulos gara warra Qorontositti ergee isa duraa boqonnaa 6 lakkoofsa 19 fi 20 kan jiru nan dubbisa. Maqaa gooftaa Yesuusiin akka kana jedha. Dhagni keessan mana qulqullummaa hafuura qulqulluu isa isin keessa jiru ta'uusaan beektaniire. Hafuura kanas Waaqayyo biraa argattan. Mana qulqullummaa hafuura isaas erga taatanii isin qalbii keessanii miti. Waaqayyo gatiidhaan isin bitate. Kanaaf guutummaa dhanna keessaniin waan inni ittiin galateeffamu hojjedhaa. Ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Guyyaa har'aa kana dubbiin amma dubbise kana bu'uura godhachuudhaan kan nuti walii wajjiniin ilaallu barumsa dheeraa yoo ta'e iyyuu hammuma sa'aatiin keenya nuuf iyyame walii wajjiniin baranna har'a. Nuti mana qulqullummaa Waaqayyoo ta'uu keenya irratti kan hundaa'e yookaan kana bu'uureffachuun kan qophaa'e yoo ta'u, qalbii diddiirradhaa mootummaa Waaqayyoo dhiyaateera kan jedhu irrattan isinitti dubbadha. Akkuma beektan mallattoon gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bara dhumaatti akka raawwatamaniif dubbatee ture hundumtuu yeroo isaanii eeggatanii raawwatamaa jiru. Lola hin argitu, dhukkuba, du'a, beela, balaa adda addaa kun hundumtuu dhumni akka ga'e kan nu argisiisudha jechuudha. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus illee kutaa baraa isa 6ffaa keessa yookaan bara araaraa, bara kakuu haaraa isa jedhamu kana keessa yeroo tajaajila jalqabee achumaan bartoota isaatti yeroo dabarse waggaa 3 fi ji'a 6 sana keessatti lallabisaa guutummaan guututti waggaa 3 fi ji'a 6 kan inni lallabe waa'ee qalbii diddiirrannaa, waa'ee mootummaa Waaqayyooti. Fayyisuun, seexana baasuun, du'aa kaasuun isaa sun hundumtuu aboo dubbichaatiin kan hojjetaman yoo ta'u, lallabisaa qalbii diddiirradhaa mootummaa Waaqayyoo dhiyaateera kan jedhu ture jechuudha. Kanaaf bara nuyi amma keessa jirru bara gara xumuraati, bara gara balbala gara xumuraatti kan dhiyaate yookaan immoo gooftaan keenya Yesuus deebi'ee dhufuudhaaf yeroo inni itti balbalarra ga'e kan nu agarsiisudha jechuudha. Wanti nuyi arginu, wanti nuyi dhageenyu hundumtuus akka macaafa qulqulluun nutti himutti kanuma raggaasisa. Kanaaf amantoonni kan beekuu qaban, kiristaanni ta'uu kan beekuu qabu, amanaan hundumtuu guddaan xinnaan beekaan wallaalaan bara kanatti, jaarraa kanatti, yeroo kanatti kan inni beekuu qabu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhufuudhaaf balbalarra kan ga'e ta'uu isaati. Yeroo kana immoo yeroo gooftaan dhufuuf balbalarra ga'e kanatti kan lallabamuu qabu, kan faarfatamuu qabu, kan barsiifamuu qabu, kitaabni nuyi barreessinu kan barreeffamuu qabu, wanti hundumtuu waa'ee qalbii diddiirrannaaf, waa'ee mootummaa Waaqayyoo ta'uutu isarra jira jechuudha. Yoo ergamni keenya lubbuu du'a keessaa baasuudha ta'e, ergamni keenya gaanamiin duwwaatti hambifnee mootummaa Waaqayyootiif namoota qopheessuudha yoo ta'e, lallabni keenyas faarfannaan keenyas waan lafaarraa xiyyeeffannaa qabeenya lafaa wanta lafarratti argamee lafarratti badurraa xiyyeeffannaan keenya kaafamee waa'ee qalbii diddiirratanii mootummaa Waaqayyoof of qopheessuu irratti kan fuuleffate ta'uutu isarra jira. Dubbii Waaqayyoo kana nu abbooma jechuudha. Biyya adda addaa teessanii dubbii kana kan dhageessan, ergama lubbuu oolchuu kan qabdan, Waaqayyo karaa koo namoota hin oolcha jettanii hojjetaa kan jirtan, ayyaanni narra jiru ayyaana 60 oolchuudha, ayyaana gaanam keessaa nama yaasuudha jettanii tajaajilaa kan jirtan asumaan dhaamsa isinii dabarsuun barbaada. Tajaajilli yeroo ammaa waa'ee mootummaa Waaqayyoo, waa'ee
qalbii diddiirrachuu, waa'ee dhufaatii gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif of qopheessuu kan nama yaadachiisu ta'uutu isarra jira jechuudha. Egaa dubbiin amma dubbise keessatti akka dhageessanii hidhanni keessanii mana qulqullummaa hafuura Waaqayyootii jedha. Dubbii kana keessaa akka hubannu nuun namummaan nuyi uffanne ittiin deddeebinu kun mana qulqullummaa hafuura Waaqayyooti. Barnoota kanaan dura Waaqayyo nu gargaaree waliin baranne keessatti jireenyi namaa kutaa 3 akka qabu dubbadheera. Akkasumas warri kitaabota tokko dubbistan duula Waaqayyoof gubamuu seetanaa kan jedhu keessatti gaafa sana akkan barreesse dubbadheen ture. Kutaan jireenya namaa 3dha. Foon, lubbuu fi hafuura. Hafuurri Waaqayyo biraa dhufe Waaqayyo birattis deebi'a. Foonni biyyoo irraa dhufe biyyoottis gad deebi'a. Guyyaa sadhumaatti gooftaan keenya Yesuus bifa haaraatti buusee du'aa kaasa yoo ta'e iyyuu. Lubbuu jechuun garuu dandeettii sammuuti. Sammuun humna dhiigaa fayyadamuudhaan bu'aa dhanna keenya kana hundumaa hooggana. Kanaaf lubbuu waanta jennu kun hooggansa sammuun dhiiga fayyadamuudhaan bu'aa dhanna keenyaa hoogganuudha jechuudha. Foonni immoo biyyoo sala Waaqayyo irraa dhanna hojjete yoo ta'u, hafuurri immoo namichi sun hafuura isaatii jechuudha. Kanaaf bara dhumaa kana keessatti namummaan nuyi uffannu kun, foonni nuyi uffannu kun Waaqayyoof qulqullaa'uu qaba. Maaliif qulqullaa'uu qaba? Mootummaan Waaqayyoo waan dhiyaateef. Mootummaan Waaqayyoo dhiyaata jechuun deebi'ee dhufuun gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos jala ga'eeraa jechuudha. Amma balballi araaraa banaadha. Yeroon kun yeroo araaraati. Namoonni hedduun falaasama mataa isaaniitiin gaanam keessatti abaluun argee jechuu danda'u. Nuuf deebii kan nuuf ta'u, barumsa kan nuuf ta'u, qajeelfama kan nuuf ta'u tokkoof tokko macaafa qulqulluu duwwaadha. Macaafni qulqulluun keenya waa'ee bara kanaa maal jedha? Maaltu banaadha amma wanti banaa jiru gaanama utuu hin taane balbala araaraati. Yeroo ammaa kana gaanam cufaadha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos balbala gaanam humnaaf aboo isaatiin to'ateera. Haaleluyyaa. Humna du'aa ka'uutiin du'a injifatee gaafa ka'e balbala gaanam hurreesse boojii dhaqee namootaaf kennaa jireedha sagaleen Waaqayyoo. Kanaaf egaa yeroo araaraa yeroo amma qabnu kana keessatti qalbii diddiirannee mootummaa Waaqayyoof of qopheessuun dirqamaa jechuudha. Gaggabaabsinee wantoota kana irratti haa ilaallu. Qalbii diddiirrachuu jechuun maali? Namni Waaqayyootti amane mana Waaqayyoo keessaa kan hojjetu tokko gosa diinaa lamarraa addaan ba'uutu isarra jira. Gosti diina kiristaanaaf diina amanaa tokko inni jalqabaa diinota kiristaanaa 3 warra jedhaman jechuudha. Diinni kiristaanaa 3 akkuma beekamu seexana, foonii fi biyya lafaati. Ati nama nana, isin amantoota nana biyya hundumaa teessanii sagalee Waaqayyoo kan dhageessan diinonni keessan diinni kiristaana hundumaa seexana, foon dhanna keessanii fi biyya lafaa isa keessa jiraattan kanadha. Mucaa har'a dhalate ta'ee lubbuu warra gooftaa fudhate ta'ee tajaajila akka addunyaatti biyya lafarra naannee tajaajilus yoo ta'e diinni waliini kan hunduma amantootaatiif diina ta'e bifaan otuu hin qoodin lagaan maqaa waldaatiin otuu nama hin qoodin kiristaana hundumaatti kan diinome 3 seexana, foonii fi biyya lafaati. Isaan kana hima tokko illee taatu waa gabaabaan isinitti hima. Seexanni yeroo hundumaa hojiinsaa addaan baasuudha, jibba facaasuudha, lola facaasuudha, dhiiga dhangalaasuudha, balleessiidha, balaa uumuudha. Hamaa waan ta'eef yeroo hundumaa mina yaada, lola yaada, addaan baasuu yaada. Isa jalqabaa Waaqayyoof nama gidduutti addaan ba'umsa uumuudhaaf tattaafataa ture. Akkuma tattaafataa ture iyyuu amma yeroon itti darbeera yoo ta'e iyyuu milkaa'eefii ture. Yeroo sana Addaamiif Waaqayyo gidduutti adda addummaan akka uumamu gochuu danda'ee ture. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos garuu humna fannoo isaatiin, humna dhiiga isaatiin, humna du'aa ka'uu isaatiin injifannoo seexanni bara sana galmeesse lafatti gad dabaluudhaan seexana si'oolitti gad darbatee balbala araaraa nuuf baneera. Haaleluyyaa. Ulfinni isaaf haa ta'u. Egaa seexanni namoota hedduu kan of ajjeesisu Waaqayyo wajjin waan walitti quufiidha jechuudha. Seexanni yeroo hundumaa akka kana jedha. Ati kana fakkaatta, kanas sitti irrate, bifti kee akkasii, ati fokkisaadha, ati hiyyeettiidha. Waaqayyo akkasii godhe, Waaqayyo biyyaaf kana hojjetee siin kana si dhowwate, abalufaif kana kennee siin si dhowwate. Atis akka biyyaa kadhattaa namaan naga'amaa hanke hin naga'amu. Akkuma biyyaa hojjettaa biyyiin eebbifamaa ati hin eebbifamtu. Warra ati wajjin kaate eessa ga'aniiru ati garuu addanuma jirta. Kanaaf kan kana fakkaatan jechoota hedduu walirra naquudhaan Waaqayyoof nama gidduutti adda addummaa uumuudhaaf akka hojjetaa ture har'allee hojjechuusaa addaan hin kunne. Seexanni tokkichi mana hidhaatti yoo galellee karaa ergamoota isaatii hojjetaa jira jechuudha. Kanaaf namoonni hedduun Waaqayyo irratti guungumuudhaan akka waan Waaqayyoon miidhuu danda'anii kan suusii adda addaatti kufan jiru, kan mana Waaqayyoo keessaa ba'an jiru, baay'ee warri jireenyi tadhaa immoo kan of ajjeesan kumaatamaan lakkaa'amu. Waaqayyoof nama gidduu daldale oduu daldaluudhaan addaan baase jechuudha seexani. Hojiinsaa diiguu balleessuu addaan baasuu waan ta'eef gooftaan isa haa ifatu. Haaleluyyaa.
Egaa namoota nanaan kan hin jedhu. Seexanni inni waa adda addaa sammuu namaa keessa naqu. Inni waa'ee Waaqayyoof waa'ee namaa namatti himu seexanichi dubbiin Waaqayyoo akka nutti himutti seexanichi diina keeti. Seexanichi sobaadha. Seexanichi abbaa sobaati. Seexanichi si miidhuudhaaf sana hundumaa tarreesse malee dhuguma sii quuqamee dhuguma dhugaan kee jallatee waan sitti himu sitti hin fakkaatin hin soba seexanni. Waaqayyo waan hojjete hundumaatti qajeelaadha. Waaqayyo durdurii kaasee qajeelaa ture arras qajeelaadha bara baraanis qajeelaadha. Waan hojjete hundumaa karooraan hojjete. Karoora qofatu hin taane gaarummaadhaaf hojjete. Haaleluyyaa. Ati dhukkubbattee ciiftee sagalee kana dhaggeeffatta yoo ta'e dhukkubbattee ciisuu kee Waaqayyo gaarummaadhaaf godhe. Dinagdeen kee rukutamee jira yoo ta'e Waaqayyo gaarummaadhaaf godhe. Rakkoo siyaasaatiin miidhamaa jirta yoo ta'e Waaqayyo gaarummaadhaaf godhe. Rakkoo barnoota barattee achi fagaachuutiin yookiin miindaa dhabuutiin yookiin waan adda addaa sitti irrachuudhaan rakkataa jirta yoo ta'e baga Waaqayyo gaariidha. Waaqayyo sirriidha jedhiin seexanaan. Seexanaan waan si ilaallatu qabuun kan Waaqayyooti jedhiin harka isaarra hin jira jedhiin itti mijaaf ijatti borus itti minamana afaan guutii itti dubbadhu. Seexanni diina keeti malee xabaqaa yookaan immoo abukaatoo siif dhaabbate miti. Hojii isaa addaan baasuudhaan iyyuu abbaa kee wajjin addaan si baasuudhaaf yaalii godhaa jira. Gonkumaan dhagahin jaalalleen kee dhugaa Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti. Ameen haaleluyyaa. Inni lammaffaan diinni keenya biyya lafaati. Biyya lafaa jechuun ollaa keenya nama wajjin jiraannu magaalaa baadiyyaa keenya keessaa haa baqannu jechuu otoo hin taane fakkeenya bara isa darbuu jedha sagaleen Waaqayyoo. Ergaa Phaawulos gara warra Roomaatti erge boqonnaa 12:1-2 yoo dubbifattan fakkeenya bara isa darbu kanaa duukaa hin bu'inaa. Jaalalli gooftichaa maal akka ta'e addaan baafadhaa hubadhaa malee dheetti fufa. Nami baay'een faashinii ari'u qaroominatti fakkaatee wantoota xuraa'aa hedduu keessatti kufeera. Waan nuyi goonu hundumtuu garuu fakkeenya bara darbuu duukaa fiiguudhaan otoo hin taane waan nuyi goonu qaroomina agarsiisuun otoo hin taane waan nuyi goonu hundumtuu ulfina Waaqayyoof ta'utu irra jira. Yoo dhuguma ulfina Waaqayyoo keessa jiraanne faashiniinis kan nu caalu hin jiru, qaroominaanis kan nu caalu hin jiru, bilchinaan beekumsaan karaa hundumaan dursuu dandeenya. Gaafa ayyaana Waaqayyoo keessa jirtu kan si dursu hin jiru. Gaafa hafuura Waaqayyoo gaddisiifte garuu hundumaan gadi ta'uu keensi yaadachiisa nama nana. Inni sadaffaan foon isa uffannu kana jechuudha. Sagaleen Waaqayyoo akkuma akka kana dubbata waa'ee foon keenyaa. Ergaa Phaawulos gara warra Galaatiyaatti ergee boqonnaa 5 lakkoofsa 23 kaaftanii 22-23 yoo dubbifattan ija hojii foonii ija hojii hafuuraa erga tarreesse booddee wantoota hedduu erga dubbate booddee ergamichi Phaawulos egaa jedha gara xumura isaatti egaa warri kan Kiristoos ta'an fedha foon isaanii hawwasaa isa hamaa sana hundumaa fannisaniiru. Akkasuma Roomaa 8 keessatti illee dubbata akka yaada fooniitti yaaduun diina Waaqayyoo nama godha. Akka yaada hafuuraatti yaaduun garuu jireenya nagaa siin kennaa jedha. Egaa namni foon isaaf ajajamu hundumtuu diina Waaqayyooti jedha dubbiin kun. Elaa balballi araaraa banaadha yaa namaa yaa sanyii namaa iddoo jirtanii sagalee kana kan dhageessan akka yaada fooniitti yaaddu yoo taatan foonni maal godheedha jibbi maal godheedha ajjeesi maal godhi dhiiga dhangalaasi maal godhi haaloo qabadhu maal godhi kana godhi maal godhi of jaalladhodha foonni kan foonii yaada. Namni biyya lafa kanaa jedhe gooftaa Yesuusis yeroo dubbatu Yohaannis 3 keessatti namni biyya lafa kanaa waanuma lafa kanaa yaada nuyi garuu kan gubbaa sanaa waan taane waa'ee gubbaa sanaa yaadna jedha. Haaleluyyaa. Kanaaf akka yaada fooniitti yaadaa jirta kan yoo jiraatte ati nama nana yookaan akka yaada fooniitti yaadaa kan jirtan diinummaa Waaqayyootiif diinota isaa bira hiriirtanii akka jirtan gamanumaan isin yaadachiisuun barbaada. Waaqayyo garuu diina isaa akka taanuuf nu nuufne maal akka taanuuf malee mana qulqullummaa hafuura qulqulluu akka taanuuf jechuudha. Egaa nuun qalbii diddiirradhaa mootummaa Waaqayyoo dhiyaateera kan jedhu keessatti adeemsa qalbii diddiirrannaa gooftaan fuula duratti yeroo yoo nuu kenne ilaaluu dandeenya. Har'aaf garuu diinota kiristaanaa kana sadan irraa addaan ba'uun akka nurra jiru sagalee Waaqayyoo asumaan nutti dubbata. Attamitti moona diinota kana seexana ifachuudhaan seexanaan mormaan isin dhiisee hin baqata. Biyya lafaa tuffachuudhaan kosiitti lakkaa'uudhaan biyya lafaa waan isa keessa jiru waan namoota duratti gatii qabu waan gatii baasa jedhamee namoonni duukaa fiigan hundumaa waan na fayyadu waan bu'aanaa buusa ture hundumallee hundumaa jedha Phaawulos. Hundumaa jechuun waan tafe hin jiru jechuudha. Hundumaa akka maaliittan ilaale akka kosiittan isaan lakkaa'edha. Biyya lafaa tuffachuudhaan akka kosiitti ilaaluudhaan moo seexanoo ittiin mormuudhaan maqaa hoolichaa maqaa gooftaa keenya Yesuusitti waamuudhaan moo inni sadaffaaf hamaan injifachuun isaallee kan nama rakkisu fooni. Foonni yeroo baay'ee yoo du'e iyyuu hin ka'a. Yeroo soomaaf sagadaan kadhatan kadhannaa da'oo yookaan mishiggii yeroo kadhatan yeroo tajaajila dheeraa konfirensii yeroo tajaajilan waan deebi'anii cubbuutti galan namatti hin fakkaatu. Yeroo sanaaf foonni hin du'e jechuudha.
garuu oolee bulee ka'a guyyaa 2-3 booddee ka'a. Har'a abidda buusa raajii waaqayyoo dinqiidha faarfataa akkasii amanaa guyyaa meeqa kadhate kan isin jettan boriftaan lafa jibbaatti lafa ejjaatti lafa iddoo hin taanetti fedha fooniitu inni guuttatu argitu maaliif hinqa jechuudha foonni isaa sun deebi'ee. Kanaaf Phaawulos fedha foonii maal godhaniiru jedha fannisaniiru jedha ajjeesuu qofatu hin taane reeffa isaa sana immoo maal godhaniiru fannisaniiru jedha. Kanaaf gamanumaan kanan isinitti dubbadhu maatiin waaqayyoo sagalee kana dhagaa kan jirtan seexana foon biyya lafaa harrumaa kaasaa ganaa quunnamtii hariiroo waliin qabdan addaan kutaa mana qulqullummaa naaf taatu isiniin jedha gooftaan. Haleluuyaa. Diinni gosti diinaa inni lammaffaa amma walii wajjiniin barannu immoo diina dibataa kan jedhaman. Diina dibataa hafuura waaqayyoo. Hafuurri waaqayyoo dibata jedhama. Hafuurri waaqayyoo hafuura qulqulluu jedhama. Hafuurri waaqayyoo ayyaana waaqayyoo jedhama. Ayyaana argachuu yookaan dibamuu jechuun waan lama waaqayyo biraa argachuu jechuudha. Inni tokkoffaan araara. Guutummaan guutuutti waaqayyoon kadhannee dhiiga hoolichaan dhiqannee qulluufnee araara argachuu. Inni lammaffaan immoo jaalala. Waaqayyoo warra isa jaallataniif warra ofiisaatiifis jaallateef kennaan jalqabaa inni kennu ayyaana. Karaa eenyu? Karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Kanaaf baadiyyaaf magaalaa kan jirtan fagoof dhiyoo kan jirtan ardii hundumaa keessaa sagaleen kun kan isin bira ga'u waaqayyo har'a dubbii kanaan gara keessan dhufuu jaallateera ulfinni isaaf haa ta'u akkas isiniin jedha. Diinni keessan inni hamaan inni lammaffaanii diina ayyaana keessaniiti. Diina dibataa. Diinni dibataa kun illee akkuma diinota kiristaanaa diinni ayyaanaa kun illee bakka sadiitti qoodama. Inni tokkoffaanii bakka sadiitti qoodama. Inni tokkoffaan afaan Ingiliziitiin 3G yookaan G3, afaan Amaariffaatiin immoo zigat, afaan Oromootiin immoo G3 jennee waamna. Zigat inni jedhamu zigati, afaan Ingiliziitiin immoo gaan sadan sun gaanni jalqabaa girl yookaan immoo saala faallaa kan waliin ejjan jechuudha. Ammallee bara dhumaa kana keessa warri Luusferii waaqessan saala wal fakkaataan iyyuu wal fuudhuu jalqabee jira. Gooftaan isaan haa ifatu malee. Hafuura isaanii jechuu kooti. Namootaaf dhiifama godhee hafuura isaanii haa ifatu jechuu kooti. Egaa diinni inni jalqabaa kun ejja isa jennuudha jechuudha. Xuraa'ummaa foonii jechuudha. Phaawulos cubbuun hundumtuu jedha. Cubbuun hundumtuu namummaa namichaan tuqu. Namni ejju garuu namummaa ofiisaatii xureessa. Dibata waaqayyoodha. Barsiisaan wangeelaa guddichi yeroo ammaa gara gooftaa deemee kan jiru Itoophiyaa keessaa dibamee ka'ee kan ture waggaa 10 ol dura gara gooftaatti kan sassaabame Alamminee kan jedhamu akka'edha. Dibata waaqayyoo harka 95 namarraa kan aadu hojii xuraa'ummaa ejjaati. Nama ejju keessa hafuurri waaqayyoo gonkumaa buufachuu hin danda'u. Wanti qulqulluun qodaa yookaan meeshaa xurii keessa buufachuu waan hin dandeenye. Kun amantoota keenyaaf galuu qaba. Jaarsa jaartiidha daa'imaa dargaggeessatu hin jedhin namni hundumtuu kan hubachuu qaba. Ayyaanni waaqayyoo akka nurraa hin eegamneef guutummaan guutuutti foonni keenya du'uu qaba jechuudha. Gaa'inni lammaffaan gold yookaan jaalala horii. Dubbiin waaqayyoo ergaa Phaawulos gara Ximootiyoositti erge isa duraa boqonnaa 6 irratti horii jaallachuun hundee waan hamaan hundumtuu irraa ka'uudha. Waan hamaa tokko 2-3 hin jedhu. Asirratti wanti hubatamuu qabu horii argachuun hin jedhu, maallaqa argachuu hin jedhu, hojii hojjetanii qarshii argachuu hin jedhu, argachuu itti fayyadamuu hin jedhu. Maal jedha ree? Jaallachuu jedha. Waaqayyoo kee goofticha duwwaa jaalladhu, isa duwwaadhaafis hojjedhu. Horiyoo horii immoo hin hojjechiifanna, qarshii hin hojjechiifanna, garba godhanna malee garban taanuuf. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus gooftolii lamaaf gonkumaa hojjechuu hin dandeessan jedha. Isa tokko gantanii isa tokkoof hojjetaa ta'uu qabdu. Haleluuyaa. Gooftaan Yesuusiif galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf qabeenyi keessa waaqa kan isin irratti ta'e, gooftaa kan isin irratti ta'e, jireenya keessan kan to'ate, qabeenyicha kan isin ilaate gooftaan akka garba godhattaniif ture. Gooftaan keessan waaqayyo, qabeenyi keessan garuu garba isin irra irra jira. Jaalalli isaa gaafa isin keessaa ba'ee hanna keessaa baatu. Namni jaalala horiitiin hudhamee jiru namas hinata, waaqayyoon isin hata. Waaqayyo nama akka ittatamu hin beektu. Namni walata ollaa keenya hattuun argitu ollaa jirtanii waan ta'eef. Waaqayyo garuu tamitti hatama. Dubbiin waaqayyo maal jedha raajii Mikiyaas irratti? Isin 10 keessaa tokko na dhowwachuudhaan na hattan. Waan argattan keessaa qarshii tokko illee yoo taate, lafa qonnaa oomishaa qabdu yoo taatan,
gosa waan facaaftanii argattan hundumaatti Waaqayyo kan ijatti isinii naqe kudhan keessaa tokko mana kootti galchaa jedheeti. Kan daldaltan miindaa kan nyaattan waan argattan waan gara boorsaa keessanii dhufu hundumaa keessaa kudhan keessaa tokko harka bal'isee eeggata Waaqayyo. Yoo kana gootan ofiiyyuun eebbifamta. Yoo kana hin goone ta'e garuu gooftaan keessan Waaqayyotu hin taane qarshii keessanii jedha dubbiin kun. Waaqayyo nu haa gargaaru. Kennaawwan yeroo adda addaatti kennaman jiru sagalee Waaqayyoo kan nu barsiisu. Isa kana kanaan dura kitaabota isaa argattaniittu jedhee yaada duula Waaqayyoo kan jedhamu keessa dedeebi'uu wayyu kanaan dura dubbadheera waan ta'eef. Qabeenyi keenya yeroo adda addaatti kurnoo keenyaan dhala mana Waaqayyootti hin kennama. Fakkeenyaaf kennaan ayyaanaan kennama. Kennaa ayyaanaa jechuun guyyaa ayyaanaa, gaafa ayyaana Faasikaa yookaan gaafa du'aa ka'uu, gaafa dhalachuu gooftaa, gaafa waggaan jijjiiramuu, gaafa fannoo, ayyaanota adda addaa waldaan kiristaanaa ayyaaneffattu keessatti guyyaatti nyaannee dhunnee uffata bareedaa yookaan uffata haaraa uffannee waldaa dhannu sana keessatti guyyaa wal waaman sana keessatti kennaan addaa mana Waaqayyootti akka dhiyaatu amantoonni ajajamaniiru. Inni kun kennaa ayyaanaa jedhama. Fedhiidhumaan kennu. Ayyaana sana sababeeffachuudhaan fedhiidhumaan kennu. Mana ofii keessaa waan nyaatamuuf waan dhugamu akkuma gaafa sana jijjiiran mana Waaqayyootti waan hixatan illee akkasuma jijjiiru. Dur baasiin guyyaa gabaa tokkoo qarshii 100 yoo ta'e gaafa ayyaanamu qarshii 500, qarshii 800, qarshii 300 amma kumaatti abbabbaan akka humna isaatti amma kuma meeqaatti. Akkuma kana mana Waaqayyootti kan hixatamu illee dabalamuu qabaa jedha dubbiin Waaqayyoo. Inni kun kennaa ayyaanaa jedhama. Inni kan biraani kennaa aarsaati. Aarsaa akka ta'uuf akka nama Waaqayyoof aarsaa dhiyeessutti waan qabnuun kurnoo keessaa sabaafnu malee callumanne aarsaadhaaf kan nuyi kenninu jira. Callumanne aarsaa goona qabeenya keenyarraa. Gaafas ayyaanas miti. Gaafas waldaan kennaa addaas hin gaafanne. Gaafas sababiin addaas hin jiru. Callumanne yeroo nuyi kenninu jiraachuu akka qabu sagalee Waaqayyoo nutti dubbata. Inni sadaffaani kennaa jaalalaati. Jaalala keenya yeroo adda addaatti. Kana kan fakkaatu Waaqayyo nurraa eeggata. Yoo jaalala horii hin qabamne, yoo birriif garboomne garuu harki keenya asii achi hixata. As yeroo hundumaa achi as fudhachuu barbaada malee asii achi hixachuu hin danda'u. Kaangaaroo ta'a jechuudha. Waan facaasan haamu yoo facaaftan, hiyyeessa naannoo keessanitti yoo facaaftan, nama dhabeef yoo facaaftan, mana Waaqayyootti yoo facaafattan bor haammattu. Namni hin facaafne garuu waa tokko haammatu. Maasii keessan irra callumattanii sanyii baattanii dhaabataa ooltanii yoo galtanii haammattan. Isa harka keessan keessa jiru yoo facaaftan garuu ji'a muraasa booda haammattu. Akkuma kana qarshii keessanii Waaqayyoof yoo hojjettan eebba lafarraa kan hin haammattu. Waaqayyoo isin haa gargaaru. Sadaffaan of tuulmaadha. Mana qulqullummaa Waaqayyoo akka nu hin taaneef kan nu mormu. Hafuurri qulqulluun akka nu keessatti guddatee raajii akka nu hin goone, ergamoota akka nu hin goone, paasteroota akka nu hin gooneef kan gadi nu qabu keessaa inni sadaffaan of tuulmaadha. Ergaa Yaaqoob irratti kan jedhamu Yaaqoob ergaa Yaaqoob boqonnaa 4. Waaqayyoo warra kooraan ol of qabaniin in mormaa, warra gadi of deebisaniif garuu ayyaana isaa kennaa jedha. Namni of tuulmaadhaan rakkattan bara baraan amma gaafa gadi of deebisuu bartanitti hafuura Waaqayyoo hin argattan. Yoo tajaajilaa jirta taate of tuulmaan keessaan banne yoo ta'e ulfina Waaqayyoon arginafta. Kanaaf yeroo qabnu guddaa duratti, xiqqaa duratti, beekaa duratti, wal'aalaa duratti, nama duratti, Waaqa duratti gad of deebisuun akka nurraa eegamu dubbii Waaqayyoo nutti dubbata. Isaan kana yoo goone mana qulqullummaa Waaqayyoo ta'uu dandeenya. Egaa nu Waaqayyoo of qulleessuu qabna. Maaltu dhufaa jira waan ta'eef deebi'ee dhufuun gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yookaan mootummaa Waaqayyoo nutti dhiyaataa jira waan ta'eef jedha dubbiin Waaqayyoo. Nu egaa gad of deebifnee seexana ganeera, foon ganeera, biyya lafaa ganeera, diinota dibataa immoo ganeera, xuraa'ummaa foonii, jaalala horii, of tuulmaa ganeera inni Waaqayyootti yoo dhiyaanne Waaqayyoo dhiqee nu qulleessa. Isaan kun sadan ejji, jaalalli horii fi of tuulmaan persentii akka 98 ayyaana Waaqayyoo namarraa nyaachuu danda'u. Persentii 5 lammaan hafte immoo rakkina waan adda addaa waan xixiqqoodha jedhu barsiisonni macaafa qulqulluu kanan akka sila isinii kaase jechuudha. Waaqayyoo egaa isaa kana hundumaa itti himanne yoo gara isaatti dhiyaanne cubbuu keenya nurraa dhiqee nu qulleessuudhaaf inni Waaqa danda'aadha. Waaqa amanamaadha. Galanni guddaan isaaf haa ta'u. Haleluuyaa. Waaqayyoon keenya Waaqa araaraati. Ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Waaqayyoo dhiqee nu qulleessa. Akkuma sila dubbise dubbiin kun akka kaneedha. Dhiqee nu qulleessa Waaqayyo jechuun saamunaa bitee yookiin waan adda addaa rigee burcuqqoo waraqatii kan jedhamu sanaan rigee nu qulleessaa otuu hin taane akka kaneedha sagalee Waaqayyoo. Boqonnaa 6 lakkoofsa 20 sila dubbise Qorontos isa duraa boqonnaa 6 Waaqayyo gatiidhaan isin bitatee
Kanaaf guutummaadhaan na keessanii waan inni ittiin galateeffamu hojjedhaa bite kan jedhu kuni mul'ata Yohaannis deemtanii boqonnaa 5 irratti immoo yoo dubbifattanii ati dhiiga keetiin ati ofii keetii qalamtee dhiiga keetiin Waaqayyoof namoota bitte ati ofii keetii qalamtee dhiiga keetiin Waaqayyoof namoota bittee jedha. Ulfinni guddaan gooftaa keenya Yesuusiif haa ta'u. Dhiiga isaa kanaan nu bite jechuun nu dhiqe jechuudha, nu bilisoomse jechuudha. Ulfinni guddaan gooftaa keenyaaf haa ta'u. Gara Waaqayyootti yoo dhiyaanne kan Waaqayyo ittiin nu qulleessu dhiiga hoolichaati jechuudha. Jalqaba wantoota irraa addaan ba'uu qabnu irraa addaan baanee qalbii diddirachuu, inni lammataan gara isa qulleessu kanaa dhufu jechuudha. Kutaa lammaffaadha jechuudha kun barnoota keenya keessa. Kutaa lammaffaa kana keessatti dhiiga hoolichaa waliin ilaalla. Dhiigni hoolichaa inni qulleessu kun maali? Attamitti dhangala'e? Yoom dhangala'e? Hojii attamii hojjete kan jedhu waliin haa ilaallu. Ammallee na waliin ta'a iddoo jirtan jiraadhaati. Gooftaan keenya galata guddaa haa argatu. Yesuus dhalatee gaafa waggaa 30 cuubame amma waggaa 33 walakkaatti eega tajaajilee booda waggaa 33 walakkaa gaafa ga'u kaa'atta deemnaa jedhee gaaratti ol ba'ee bakka itti qabamuuf ture bakka itti Yihuudaan isaan fidaa jirutti ol ba'ee atuu kadhannaarraa ol jedhee ka'ee qabame. Yeroo qabame sana torban dhiphinaatuu dabarsu kamisa galgala qabame amma sanbata guddaa bariitti reebamuu, waraanamuu, fannifamuu, ajjeefamuu, awwaalamuu, du'aa ka'uu hundumaa walumatti xumuree sanbata guddaa barii ka'e. Yeroo kanatti gaa dhiiga isaa nuu dhangalaase. Dhiigni isaa kun akkaataa afuriin nuuf dhangala'e. Inni tokkoffaan yeroo qabame sanatti, inni tokkoffaan otuu kadhatuu bifa dafqaatiin, dafqa dhiiga. Waaqayyo Addaamiin gaafa abaaree jannata keessa baase dafqa adda keetii maal godhi? Nyaadhu. Dafqa adda kee maal godhi jedhee? Nyaadhuu jedhe. Dafqee dafqa adda isaatii nyaata. Addaam sanyii facaasa. Lafti qoraattii biqilcha. Itti dafqee itti dadhabee nyaata ture. Kanaaf abaarsa addaan baatee hamma bara sanaatti adeeme. Har'aa kaasee ijoollee kootti hin dabarsu irraan cabsa jedhee Yesuus waa'ee keetiif dafqe. Haleluuyaa. Hin dafqa. Namni yeroo dafqu bishaan yaasa. Dhanna namaa kana guutummaan dhanna namaa kun kallattii adda addaan bishaan yaasa. Bishaanni namni yaasu garuu bishaan xurii, bishaan irraa hafaa ta'e dhanna namaatiif kan hin fayyadne. Bishaan nuyi dhunnu kaan dhiigatti dabalamee siistema qaama keenyaa tochoosa. Inni irraa hafaan immoo bifa dafqaaf bifa fincaaniin akka yaa'u barattoonni hin beektu. Kanaaf namni dafqa bishaan faayidaa hin qabne ittiin of keessaa baasa. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos garuu bishaan xurii otoo hin taane dhiiga qulqulluu waa'ee keetiif dafqe. Dhiigni isaa kun xurii ittiin of keessaa baasuuf otoo hin taane xurii ittiin sirraa dhiquudhaaf yaa nama, abaarsa ittiin sirraa cabsuudhaaf, Waaqayyootti si araarsuudhaaf, gatii lafti qoraattii biqilchu, dafqii dafqadda keenya kan jedhamu waanjoo garbummaa bara baraa sana isa Waaqayyoo gaaficha ittiin Addaamiin dheekkame sana sirraa cabsuudhaaf Yesuus otuu namin reebin, otuu namin qabin jilgeenfatee dafqa ofirra lolaase waa'ee keetiif. Haleluuyaa! Dubbiin Waaqayyoo Wangeela Luqaas boqonnaa 22 lakkoofsa 39 hamma 46tti yoo dubbifattan dhiiga isaa bifa dafqaatiin dhangalaasuu isaa kana nu argisiisa. Ulfinni isaaf haa ta'u. Eega bifa dafqaatiin dhiiga isaa dhangalaasee jedheetii gooftaan keenya Yesuus eega bifa dafqaatiin dhiiga isaa dhangalaasee isa dur addaan fudhate abaarsicha sana akka inni sitti hin dabarre eega taasiseetiin booddee hin qabame. Kanaaf eega qabameetii immoo dafqa isa lammaffaatti darbe. Lammaffaa reebamuudhaan dhiiga isaa nuuf dhangalaase. Yesuus yeroo reebame sana guutummaan dhanna isaatii dhiigaaf madaa ture. Meesa kana addaan qoqqoonnee ilaallu. Tokkoffaa kamisa galgalaa akkuma qabaniin hidhanii reebuu jalqaban. Loltoonni sun loltoonni abboonni amantii, geggeessitoonni mana qulqullummaa, luboonni warri ergame sun bokkuu billaa guuranii qayyaan sun yeroo qabanii hidhan. Loltoonni akkuma fedha isaaniitti rukutu turan. Loltuu Itoophiyaa, loltuu Keeniyaa, loltuu biyyoota xixiqqootu hin taane, loltuu impaayera Roomaa, loltuu Qeesaar warra jajjaboo, warra leenca caalaa nama sodaachisan jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 18 lakkoofsa 12 hamma 24tti hidhamuu isaa argina. Wangeela Luqaas boqonnaa 22 lakkoofsa 63 hamma 65tti immoo lakkoofsa 63 hamma 65 irratti yoo laaltanii loltoonni sun hundumtu akka garaa isaaniitti utuu isaan reebanii argina. Galanni guddaan gooftaa keenya Yesuusiif haa ta'u. Baay'ee reeban. Hundumtu akka fedha isaatti rukutaa bulee
Lafti bariinaan ganama immoo Phiilaaxoositti geessanii reebicha isa lammaffaa argina. Amma immoo wangeela Yohaannis boqonnaa 19 lakkoofsa 1 kaaftanii Heroodisiif Phiilaaxoos walitti daddabarsaa dhaqanii dubbiinsaa xumurri dubbii isaati. Phiilaaxoos biratti akka xumuramuuf gara Phiilaaxoositti gaafa dabarsan Phiilaaxoos reebsiseen gad isiniif dhiisaa jedhee wayyaan isaa irraa ba'ee harki isaa hidhamee miilli isaa qaamni isaa reebamuuf akka ta'utti qiqindatee funyoo sibiilaatiin reebsisee jedha dubbiin Waaqayyoo. Funyoo sibiilaatiin gaafa reebamu mataa hamma miillaatti guutummaan dhagna isaatii madaa uffate. Isa kanaaf Isaayyaas raajii Isaayyaas boqonnaa 53 lakkoofsa 5 irratti waggaa 1000 dura kan raajii dubbate. Nuyi madaa'uu reebamuu isaatiin madaa reebamuu isaatiin fayyinni nuuf hin argameedha. Halleluuyaa! Nuun kan fayyise Si'ool keessaa kan nu baase, Gaanam keessaa kan nu baase, biyya lafaa seexana jalaa kan nu baase, mootummaa Waaqayyootti akka galluun maqaa keenya macaafa hoolichaa irratti kan barreesse icciitiin fayyina keenyaa tokkoof tokko madaa reebamuu Yesuusidha. Halleluuyaa! Nuun kana namatti himuu qabna. Hin kuftee hin kaatee kana bittaa sanas sii ta'aatu hin taane nama hojjetu Waaqayyo numa eebbisa. Nuun icciitii fayyina isaatiitti himuu qabna amanaa irratti. Nuun waa'ee biyya kanaa deemtee biyya akkasii dhadhaatu hin taane biyyi lafaa biyyuma lafaati. Waaqayyo iddoo waammatan hundumaa jira. Kanatu hin taane akka lallabnu Waaqayyo kan nurraa eegu icciitiin fayyina keenyaa maali kan jedhudha. Ilaa Isaayyaas raajicha akkeedha. Madaa reebamuu hoolaa Waaqayyootiin fayyifamtan. Halleluuyaa! Phexros immoo akka kana jedha. Phexros waa'ee madaa reebamuu Yesuus kana yeroo dubbatu akkuma amma dubbate kana isin madaa reebamuu isaatiin fayyifamtan. Isaayyaas immoo madaa'uu isaatiin fayyinni nuuf argame. Kanaaf guutummaan dhagna isaatiin madaa uffate yeroo Phiilaaxoos funyoo sibiilaa reebsisan. Funyoon sibiilaa bakka ga'e hundumaatiin cucuffate foonsaa gogaasaa irraa kukkute. Guutummaan dhagna hoolichaa dhagna hoolaa Waaqayyoo dhagna Yesuus dhiigaan faalame. Dhiigatu irra lolee. Dhiiga roobsaa waa'ee keef dhaabatee hidhamee reebame Yesuus. Kana jaalalli dhugaan. Qorichi fayyina lubbuu isa kana. Itu biiftuun ilaaltu, itu lafti ilaaltu, itu addunyaan ilaaltu. Utuu dhiiga roobsuu dhaabatee waa'ee keef reebame akka fayyituuf. Lafa irratti itti badeera wallaansoo keessa ture. Waaqa irratti haa boqotu namni kun jechuudhaan Waaqayyo gatii kee guutummaan guutuutti baasisuudhaaf Yesuus qullaa dhaabbatee waa'ee keef reebame. Halleluuyaa! Ulfinni guddaa Yesuusiif haa ta'u. Halleluuyaa! Qullaa dhaabbatee gaafa reebamu kana Yesuus warra isa reebu sana ofirraa deebisuu hin dadhabne. Garuu gatiin kee akkasirraa ba'u murteessee dhufe waan ta'eef jechuudha. Murteessee itti gale jaalala kee goosise. Kanaaf akkaataa kanaan reebamuudhaan dhiiga isaa dhangalaase jechuudha. Daa'imni warri ijoollee qabdan yookiin hiriyaa warri qabdan yookaan kaadhima warri qabdan yookiin hiriyaa barnootaa, hiriyaa daldalaa warri qabdan mataan na dhukkuba, miillan na dhukkuba kanan ta'e naan fiidanii wal bira geessu. Mucaan keessan yoo kufe kaasuuf ittuu utaaltu. Miidhamni yoo maatii keessan, ollaa keessan, qomoo keessan irra yoo ga'e waliif birmattu. Hundumaa caalaa immoo namni dhala isaa caalaa waan jaallatu hin qabu. Dhala isaa irratti namni eenyuun hunnisu. Dhala isaa irratti hundumtuuyyuu lubbuu isaa kenna. Hunda yoo ta'u baate garri caalu lubbuu isaa kenna mucaa isaa irratti. Gaafa Yesuus mataa hamma miillaatti funyoo sibiilaa reebamee dhiigni irra lola'u garuu arguun namni Waaqayyo mucaa isaa taa'ee ma ilaala ture. Oolchuun dadhabne garuu mucaa isaatti garaa jabaate. Maaliif? Jaalala keetiif. Si oolchuuf jecha. Gaanam jalaa si baasuuf jecha. Icciitiin fayyina keeti isa kanadha nama nana. Biyya faranjii biyya gurraachaa miti. Makiinaa gosa akkasiif gosa akkasanaa miti. Icciitiin fayyina keeti Waaqayyootu taa'ee ilaalu mucaa isaatti garaa jabaatee mucaan Waaqayyoo funyoo sibiilaatiin reebamuu isaatu nu fayyise. Halleluuyaa! Inni sadaffaan Yesuus akkaataa sadaffaan inni itti dhiiga isaa nuuf dhangalaase sibiilaan uramuudhaan yeroo nama fannisan kaan fannoo ittiin hidhu. Yesuusiin garuu waqaran. Kanaaf barruu isaa lammanuu keessa mismaarri fulla'ee keessa darbee muka ciniinee Yesuus itti rarraafameera. Miilli isaaf harki isaa mismaaraan urameera. Harka lamman miilla lamman uraa mismaaraa 4tu jira Yesuus irra. Wangeela Yohaannis boqonnaa 19 lakkoofsa 31 hamma 37tti harkiif miilli isaa hundumtuu uramee keessa fullee mismaarri muka ciniine. Harka lama miilla lama bakka 4. Halleluuyaa! Yeroo sibiilli keessa darbu kana Waaqayyo taa'ee ilaala ture. Dhiigni sun sibiila sana boodaan akka dhangala'u waan barbaadeef Waaqayyo taa'ee ilaale.
Hallelujaa! Hoolicha qalameef ulfinni bara baraan haa ta'u. Inni arfaffaan kan akkasiiti. Yesuus sa'aatii 3 amma sa'aatii 9 fannoo irra ture. Sa'aatii 6 ture jechuudha. Sa'aatii 6 biiftuun dukkanooftee. Sa'aatii 9 Yesuus dubbii 7 fannoo irratti dubbate. Gooftaan yeroo biraa yeroo nu laate waliin ilaalla. Sanaan booda dubbii 7ffaa abbaa koo hafuura koo harka keettan kennadhadhee morma isaa jal'isee hafuura isaa laate du'e jechuudha. Yeroo kana Kiristoostu Yesuus keessaa ba'e jechuudha. Yesuus fannoo irratti hafee Kiristoos sokke jechuudha keessa. Waaqa dhugaa nama dhugaa kan jennu isa kana. Yeroo inni hafuura isaa laate kana akkaataa arfaffaadhaan akka inni dhiiga isaa dhangalaasu Waaqayyo yaadee ture. Akkaataa arfaffaan sun eeboodhaan cinaacha isaa gubbaa waraanamuudha. Loltuun tokko jedha dubbiin Waaqayyo duunyiffuma isaa akka inni dhuguma godhee du'e cheekii gochuudhaaf ilaaluudhaaf konfirmii seedan gochuudhaaf jechuudha mirkaneeffachuudhaaf eeboodhaan waraana. Yeroo waraanu yoo dhukkubbiin itti dhaga'amee akka waan dhukkubeetti yoo milikkita dhukkubbiin itti dhaga'amu isaati yoo argisiise maal qabachuudha? Lubbuu qabachuudha. Gooftaan garuu sobee du'aa of hin fakkeessu dhuguma lubbuu isaa siif laate. Haleluuyaa! Yaa namaa yaa sanyii namaa Waaqni nu itti amannu inni si waame gooftichi kan akkasiiti. Yeroo eeboon lixee ba'u kana Waaqayyo ammallee teessoo irra taa'ee ilaala ture. Gara jabina miti, hammina miti. Waaqayyo jaalallee dhugaadha ofiisaatiyyuu jaalala. Mucaasaa Yesuusiin isin jaallata. Garuu nu oolchuudhaaf raawwatee dhiphina kana hundumaa mucaasaa Yesuus irra kaa'e. Yeroo eeboon cinaacha Yesuus lixee baatu kana egaa wantoota lamatu cinaacha Yesuus keessaa dhangala'ee jedha Yohaannis. Yohaannis 19 bakka nama isinitti mirraa. Tokkoffaan dhiigaa, lammaffaan bishaan. Dhiigaaf bishaantu cinaacha isaa keessaa gad dhangala'ee jedha. Dhiigaaf bishaan akkaataa sadiin hiikuu dandeenya. Yoo xiqqaate akkaataa sadiin. Kana oliinis hiiktanii barachuu dandeessu akka hafuurri Waaqayyoo isin gargaaretti. Hiikaan dhiigaaf bishaanii inni tokkoffaan gooftaan nama dhugaa Waaqa dhugaa ta'uusaa Kiristoosiif Yesuus jechuudha. Foonni isaa Yesuus, hafuurri isaa Waaqayyo isa keessa jiru isa Kiristoos jedhamu. Kanaaf Yesuus Kiristoos jechuun nama dhugaa. Nama dhugaa jechuun cubbuu kan hin qabne. Nama qulqulluu jechuudha. Garuu maali? Nama hin nyaata hin dhuga. Namummaa namaa uffateera garuu. Ni lammaffaan immoo Waaqa dhugaadha. Kiristoos hafuura Waaqayyo isa Waaqarraa gadi bu'e sana jechuudha. Waaqayyotu foon namaa uffatee dhufe jechuudha. Waaqayyotu foon namaa uffatee dhufe. Waaqayyo isa kam? Sagalicha, dubbicha. Sagalichi Waaqayyo bira ture durumaa Waaqayyo bira ture ofiisaatiis Waaqayyo ture foon namaa uffatee nu gidduu dhufeedha. Yohaannis 1. Inni lammaffaan hiikni dhiigaaf bishaanii cuuphaa bishaaniif cuuphaa ibiddaati. Kan amaneef kan cuuphame hin fayyada dubbiin Waaqayyo. Yesuus karaadha dhugaadha jireenya jedhanii amananii ennaan hin fayyu. Haa ta'u malee cuuphaan kan biraan immoo jiran immoo cuuphaa ibiddaati. Cuuphaa dibataatiin immoo dibata ibiddaa humnaan dibamanii mootummaa daabiloos diiguu, mootummaa digimtii, mootummaa xibaartotaa, mootummaa waaqolii tolfamoo, mootummaa ilbiisotaa, mootummaa sakannamaa, mootummaa paartii akkasiitu hin taane mootummaa daabiloos, mootummaa luusfer diiguudhaaf cuuphaa ibiddaati kan nu barbaachisu nuun. Haleluuyaa! Meeshaan waraanaa akkuma atamni yoo jiraate mootummaa seexanaa diiguu hin danda'u. Tarii lolicha kan hoogganu iyyuu seexana ta'uu danda'a. Gamaa gamana dhaabatanii loltoonni lama yeroo walitti dhukaasan seexanni eenyuun gargaara seexan? Isa garanaas hin gargaara, isa garanaas hin gargaara. Maaliif? Bu'aan seexanaa abaluu hamoo wootuu hin taane dhiigni haa dhangala'uu duwwaadha. Kana waan ta'eef seexanaan loluu kan nuyi dandeenyu qawwee bituu, kilaashii bituu, mataryeesii bituu, dargaggoota leenjisuu wootuu hin taane seexanaan loluu kan dandeenyu humna hafuura ibidda Waaqayyoo hidhachuu duwwaadhaan. Seexanaan lolla yoo ta'e kan kanaa achi nama lolla jechuudha. Inni sadaffaan hiiki dhiigaaf bishaanii waldaa kiristaanaa ishee lafarraa ishee amma keessatti waaqeffannu waldaa makaana Yesuus, waldaa guutuu wangeelaa, waldaa qaala hiwaat, waldoota kiristaanaa hundumaa warra maqaa isaanii waamne hundumaas dabalatee sadan tokkummaa Waaqayyootti kan amanan tokkummaa waldootaa wajjin walii galanii akka wangeelaatti kan wangeela lallaban hundumtu bishaan bakka bu'u, dhiigichi immoo jireenya bara baraati Yerusaalem qulqullitti. Egaa Yesuus akkaataa kana arfaniin waa'ee keenyaaf dhiiga isaa dhangalaasuudhaan wanta nuyi ittiin dhiqamnu kana Waaqayyo duratti dhiyeesse. Dhiigichi waan ittiin dhiqamnuudhallee aarsaadhallee qoricha fayyina lubbuutillee. Kana qofaa miti jechi miliyoonni iyyuu dhiiga Yesuus guutummaan guutuutti ibsee fixuu hin danda'u. Dhiiga Yesuus addunyaa kanarraa namni ibsee fixuu danda'u hin jiru. Namni kumni yoo wal gargaare yoo waliif dhaabbate
dhiiga Yesuus guutummaan guutuuttan ibsa yoo jedhe gonkumaayyuu hin danda'u of gowwomsa yeroo isaa balleessa garuu nuyi hammuma nuuf galee walitti himna. Galanni gooftaa haa ga'u ulfinni guddaan gooftaa keenya Yesuusiif haa ta'u isa dhiiga isaa nuuf dhangalaaseef galanna ta'u. Egaa dhiigni Yesuus akkaataa arfan kanaan gad dhangalee hojii gugurdaa hojii aangoo inni hojjete keessaa muraasa waliin ilaalla. Hojii dhiiga Yesuus iddoo jirtanitti nagaan isiniif haa ta'u. Humna dhiiga Yesuusin kan dhukkubbattan fayyaa sagalee kana bakka sagaleen kun ga'e fayyinni haa ga'u. Bakka dubbiin kun ga'e bakka sagaleen kun ga'e maqaa Yesuusin fayyinna ga'u. Maqaa Yesuusin hiikamsi haa ga'u. Bakka sagaleen kun ga'e qorichi lubbuu fayyisu haa ga'u. Bakka sagaleen kun ga'e xibaarri haa diigamu. Bakka sagaleen kun ga'e jinniin haa gubatu. Ergamoonni Luusfer haa rukutaman. Bakka sagaleen kun ga'e eebbi haa ga'u. Humni haa ga'u. Bakka sagaleen kun ga'e harki hojii Waaqayyoo haa ga'u. Dhukkubbattanii sireerra kan jirtan sagalee kanaan fayyaa utaalaa kaa maqaa Yesuusiin. Hirrina qaama adda addaa kan qabdan humna dhiiga Yesuus kanaan fayyaa utaalaa kaa. Haleluuyaa. Bakka sagaleen kun ga'e dhibee adda addaan rakkataa kan jirtan hiikamaa. Madichi madaa fayyinaati. Hojiiwwan dhiigaa keessaa eegaa waa muraasa waliin haa ilaallu. Inni tokkoffaan hojii dhiiga Yesuus keessaa inni tokkoffaan araara buusuudha. Dhiigni Yesuus aarsaa araaraati. Dhiigaan qullaa'uu Waaqayyotu dhaabe yeroo jalqabaaf. Jannata Eden keessatti Addaamiif Hewaan muka Waaqayyoon nyaatinaa jedhe appilii sana gaafa nyaatanii fuula Waaqayyoo dura dhaabbachuu hin dandeenye cubbuudhaan kanaaf duraa baqatan jedhe dubbiin Waaqayyoo. Waaqayyoo gaafa dhufee Addaamiin waamee dhabe eessartannaan qullaa ta'eensi baqadheennaan achi as isaan waamee horii qulqulluudha jedhaman keessaa qalee gogaatti uwwisee fuula isaa dura dhaabee jedha. Horiin qulqulluudha jedhaman horiin qe'ee bara sana horiin tokko iyyuu hin madaqne. Hoolaan bineensa lagaati yeroos. Saawwi akkasuma re'een akkasuma bineensi madaqe tokko iyyuu hin jiru. Garuu qulqulluuf xurii jedhamanii addaan baafamanii uumaman. Qotteen isaanii baqaquuf dhiisuudhaan jechuudha. Egaa tarii naannoo namaatti kan argamtu namatti rigachuu harka namaa arraabuu kan jaallattu hoolaa waan taateefi hoolaadhaa laata isheen gaafas qalamtee jedhamee tilmaamama barnoota keessatti jechuudha. Hoolaas haa ta'uu waan fedhes haa ta'uu Waaqayyoo horii qe'ee horii qulqulluu keessaa tokko qalee dhiigaa wajjin itti uwwise. Dabbasaa ishee gara alaatti aanse dhiiga amma gogaa hoolaatti qunca'e. Gogaa jiidhaa dhiiga qabu kan amma reefuu horiitti quncifame kanatu itti uwwise dhiiga isaa wajjin itti uwwise. Addaamiif Hewaan fuula Waaqayyoo duraa akka dhaabatan kan isaan taasise gogaa uffachuu isaaniitu hin taane gogaan sun dhiiga amma jiidhaa dhiiga ammaaf ammatti isa dhanna horiitti bahe dhiiga jiidhaa sana fudhatee itti uwwifamuu isaati. Sanayyuu rifeensi isaa gara alaatti aane garri dhanna horiitti bahe sun immoo gogaa Addaamiif Hewaan itti bu'e jechuudha. Addaamiif Hewaan gogaa fi gogaa horii sanaaf Addaamiif Hewaan gidduu dhiiga gale jechuudha. Dhiiga uffatanii dhiiga irratti immoo dabbasaa hoolaa sana dirribsatan jechuudha. Dhiiga uffannaan fuula Waaqayyoo dura dhaabbachuun hin danda'amu. Har'allee seexanni kissii adda addaan iddoo aarsaatii kan si ari'e. Har'allee hammeessii hedduun sirratti kan tarreeffame. Humna dhiiga Yesuusiin fuula Waaqayyoo dura deebitee dhaabbachuuf akka ati jirtu amman sitti hima. Yesuus akka kana jedha. Har'allee dhiigni koo waa'ee keetiif falmaadha. Ansichi hin jiru. Cubbuun koo si'a meeqa ta'eera. Kana ta'eera. Sicha abdiin qabu jettee biyya lafaatti kan galagalte. Fayyinarraa jireenyarraa abdii kan kutatte. Lakkii abdii qabaadhu dhiigni Yesuus har'allee waa'ee keef ho'aadha. Cubbuutti si jajjabeessuun miti ammallee balballee araaraa banaadha. Sekendittiin kun daqiiqattiin kun illee kan keetii kottuu siin jedha Waaqayyo. Namoonni tokko tokko keedhu yeroon kampaasiidha yuuniversitiidha yeroon baradhu barataa tokko gaafa gorsan akka kana jedha. Gurbaa maaliif ayyaana kee gatte maaliif waamicha kee dagatte akkasii jennaan Waaqayyo tolaan torba kufa torba ka'a jedhe. Waaqayyo si'a torba mini si'a 77 kufee naannaa dhiisee dadhabee inni amma si'a 7tti kuftanii ka'uu dandeessu jedhe. Ani garuu si'a 77 iyyuu kufeen ka'ee ansicha abdiin qabu jedhe. Ati sicha abdii qabda. Ilaa nama nana dhaggeeffadhu. Dhugaa Waaqayyooti ati sicha abdii qabda. Hamma gaafa fiingee Waaqarraa afuufamee Yesuus mul'atutti ati abdii qabda. Garuu fiingeen kun yoom akka afuufamu hin beektu waan ta'eef yeroon qalbii diddiirannaa amma daqiiqattii kana sekendittii kanadha jechuudha. Hamma ammaatti abdii qabda waan kana booddee ta'uu hin beeku. Amma duuta ta'e Yesuus sekendii kana booddee dhufatee hin beeku.
Garuu amma teessee dhaggeeffataa jirta yoo taate abdii qabdaa siin jedha Waaqayyo. Waaqayyo abdii qabda siin jedha. Elaa ammallee amantoonni dhagaa abdii qabdu. Abdiin keessan jiraataadha. Abdichi bara baraan jiraata. Maaliif? Dhiiga Yesuus irratti ijaarame waan ta'eef. Oh haalleluuyaa. Egaa dhiigni araaraa inni jannata Eden keessatti dhiigaan araaramuun dhaabbate sun adeemsa keessa sirna lubaatti darbee luboonni saba Israa'eliif waggaatti yeroo tokko aarsaa dhiyeessu. Ba'uu 24 irraa kaaftanii arguu dandeessu. Maatiyos 26 lammaffaa Qorontos 2 bakka hedduudha arguu dandeessu. Dhiigaan qulleessuu Waaqayyo kan dhaabe yoo ta'u luboonni itti darbanii saba Israa'eliif waggaatti si'a tokko aarsaa dhiyeessu turan. Achiin booda immoo namni hundumtuu akka dhuunfaa isaatti maatii isaaf akka aarsaa dhiyeessu ta'e. Sun hunduu ta'uu dinnaa Yesuus Kiristoos waaqarraa gadi bu'ee egaa. Yesuus egaa waaqarraa yeroo gadi bu'ee kana aarsaan hoolaa re'ee aarsaan horii qulqulluu Waaqayyoof nama guutummaan guutuutti araarsuu waan dadhabeef ani gadi bu'een ofii koof aarsaa of dhiyeessuudhaan Waaqayyoof ijoollee koo walitti araarsuun qaba jedhee murteessee gadi bu'ee Yesuus. Galanni guddaan Waaqayyoo keenyaaf haa ta'u. Yesuus ilma isaa kanaan furamuu dhiifamuu cubbuus qabnaa jedha Phaawulos. Yesuus ofii isaatii furee keenya dabarsee of nuuf kenne. Furee jechuun maal jechuudha? Nutu du'uuf ture. Nuunnu furee ofii du'ee jechuudha. Dhiiga isaa sana dhangalaase jechuudha. Kanaaf dhiigni Yesuus dhiiga araaraati. Akkuma kana dubbiin Waaqayyoo ammallee dabalee ka'edha. Waaqayyo wanta hundumaa karaa isaa ofitti araarse. Dhiiga Kiristoos isa fannoo irratti dhangala'eenis lafa irratti Waaqa irrattis nagaa buuseera. Haleluuyaa. Qolaasaayis 1:20 dubbifachuu dandeessu. Dhiiga Kiristoos isa dhangala'een Waaqa irratti lafa irrattis nagaa buuseera. Waan hundumaa immoo ofitti araarseedha. Kanaaf namni gurra qabu afaanni Oromoo kan galuuf Waaqayyo wanti itti walitti araaramnu jira. Kottu gara koo siin jedha. Ollaa keessanitti himaa, ofii keessanitti himaa, maatii keessanitti himaa, nama sin dhaga'utti himaa, kan barreessitan kitaaba isaa barreessaa, kan lallabdan lallaba isaa lallabaa, kan faarfattan faarfannaa isaa faarfadhaa. Iyyaa dabarsaa waa'ee dhiiga Yesuus, dhiiga Yesuus, dhiiga Yesuus, dhiiga Yesuus, dhiiga Yesuus, dhiiga Yesuus. Lallabirraan darbine hin shaagganne harka kan hin jenne, faarfatamee kan hin dhumne, lallabamee kan hin dhumne, kitaabatti ba'ee kan hin dhumne, miidiyaan dabarfamee kan hin dhumne, dhumuu kan hin dandeenye. Yeroo hundumaa ergaa yeroo kan ta'e Waaqayyoof nama kan walitti araarse gatii hundumaa caalu kan baase dhiiga Yesuus. Ulfinni isaaf haa ta'u. Kanaaf qalbii diddiirradhaa mootummaa Waaqayyoo dhiyaateera kan jedhu keessatti eega waa'ee qalbii diddiirrannaa dhageenye maaliin qulloofnaa kan jedhu dhiigi Yesuus dhiiga araaraa ta'uusaa ilaalleerraa jechuudha. Inni taanu hojii dhiiga Yesuus keessaa inni lammaffaan walii wajjiniin kan ilaallu dhiigni Yesuus mootummaa seexanaa dhiiga. Seexanni gaafa Addaamiin kuffisee kaase nama garbummaa ofiisaatii jala galche. Nama garbummaa ofiisaatii jala gaafa galchu namni garba seexanaa garba cubbuu ta'e. Waaqayyo silaa lafarratti Addaam ifamuu kennee ture. Akkuma Addaam haadha manaasaa dhaga'ee ija mukattii sanaa nyaateetiin namni cubbuutti akkuma kufeen kan Waaqayyoo ta'uunsaa hafee kan seexanaa ta'e. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Yohaannisitti akka dubbate ergaa Yohaannis duraa boqonnaa 3 lakkoofsa 8 irraa namni cubbuu hojjetu kan seexanaati. Ilmi Waaqayyoo immoo hojii seexanaa diiguudhaaf dhufe. Seexanni cubbuutti nama kuffisuudhaan Waaqayyoo nama gidduutti adda addummaa uume nama garba godhatee ture. Kiristoos immoo hojii seexanaa diiguudhaaf dhufe. Kanaaf ati garba seexanaa miti. Ati garba cubbuu miti. Ati garba jawwee miti. Ati garba ilbiisaa miti. Ati garba uumama kuftuu miti. Ilmi Waaqayyoo Yesuus hojii isaa dhiiga isaatiin sirraa diigeera. Yesuus dhiiga isaatiin hojii seexanaa sirraa diigeera. Godoo sirratti diigame akka waan inni sirra ruuxu ofirratti hin sodaatin nama nana. Kottu bilisoomteettaa gara bilisummaa keetii, gara fayyina keetii, gara araara siif dhufee kottu. Gooftaan harka bal'isee godoo cubbuu, godoo du'aa sirraa diigee har'allee gooftaan ati bilisa, ati bilisa, ati bilisa, ati hiikamteetta, ati fayyiteetta siin jedha. Haleluuyaa. Ati waanjoo garbummaa sanatti hin deebi'in malee. Yesuus warra kan isaa ta'an kana hundumaa dhiigaan bitee jechuudha. Ofii isaatii duraan dursee ulaa Waaqayyoo jedhamee akka waamame warra isaaf bitaman kana immoo hoolota koo jedhee waame. Wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 27-28 yoo dubbifattan hoolonni koo sagalee koo beeku anis isaan beekaa jedha. Tiksee biraa yoo isaan waamellee duukaan bu'an jedha.
Bineensota hundumaa keessaa re'oota, hoolota, saawwota, harroota walitti dabalameera yoo ta'e tikseen dhufee hoolota waama'e. Hoolonni gaa isa duukaa bu'e. Hammi hoolaa taate sagalee ilma namaa dhageessi. Hoolaa kan taatan mootummaa Waaqayyoo keessaa qooda kan qabdan itti walii galtanii murteessitanii gara mana Waaqayyoo gara mootummaa isaatii kan dhuftan dhaga'a. Yesuus an mootummaa du'aa, mootummaa cubbuu, mootummaa diina kee, mootummaa Luusfer sirraa diigeera. Ati walaba, ati bilisa, dhiigni koo siif dhangala'eera siin jedha. Ulfinni Waaqayyoo keenyaaf haa ta'u. Inni sadaffaani hojii dhiiga Yesuus gabaabsinee irra ilaallee darbuu kan qabnu inni sadaffaani dhiigni Yesuus madda dibataati. Namni qalbii diddiirrataa kana booda gara araaraa dhufa araaraa argataa dhiqee kan qulleessu dhiiga Yesuus jenneerra eega dhiqamee qullaa'e immoo ayyaana argataa. Ayyaana erga argate immoo gara mootummaa Waaqayyootti darba. Mootummaan Waaqayyoo immoo butamuu duraa mo'icha waggaa kumaa deebi'ee dhufuu gooftaa keenyaa kan jedhamu isa tokkoffaadha. Inni lammaffaan immoo Yerusaalem qulqullittiidha. Egaa ayyaana argatee guyyaa butamuu duraatiif qophaa'a. Butamuu duraa keessaa qooda erga argate immoo waggaa kuma tokko Kiristoosii wajjin ergamee booda mootummaa Waaqayyoo Yerusaalem qulqullittiitti gala jechuudha. Haaleluyyaa! Yerusaalem qulqullittiitti akka wal agarruuf Waaqayyoo ayyaana isaatiin nu haa gargaaru iddoo jirtanii. Kanaaf egaa dhiiga Yesuus inni sadaffaan dibata gadi roobsuudha. Akka namoonni dibamaniif, akka namoonni ayyaana argataniif Yesuus dhiiga isaa dhangalaase. Hafuurri qulqulluun sababa inni bu'ee fi dhiigni Yesuus fannoo irratti dhangala'uu isaa Yesuus waan du'aa ka'eef gara abbaatti waan ol ba'eef hafuurri qulqulluun namootaaf kenname mirga argate jechuudha. Dura hafuurri qulqulluun bara kakuu haaraa namarra dhufee nama hojjechiisee deema. Amma garuu Yesuus dhiiga isaa dhangalaasuu isaatiin du'ee immoo du'aa ka'uu isaatiin eega du'aa ka'ee immoo butamee ol fudhatamee Waaqa abbaa bira mirga abbaa dhaqee taa'uu isaarraan kan ka'e hafuurri qulqulluun immoo ergamee dhufee namootarra buufate. Kanaaf dibamuun mirga obbolaa ko, tajaajiluun mirga, dibamuun mirga, ayyaana hamma feetan guurrachuun mirga keessan. Yaa Waaqayyo na dibii boo'uun waan barbaachisu natti hin fakkaatu. Dhiiga Yesuusitti amantee taanaan, cubbamaa ta'uu kee bartee himattee taanaan, dhiigaan qullooftee taanaan mirga. Hafuurri qulqulluun ganaa iyyama nama kan biraan gaafatu. Qulloofte taanaan, cubbuu kee himatte taanaan, gara Waaqayyootti deebite taanaan hafuurri qulqulluun mana kootiidha. Hin falma, falmee sitti gala jechuudha. Hafuurri qulqulluun egaa mana isaa kana iyyaadhaaf in jaallata, in kabaja, in ulfeessa. Maal? Mana isaa. Hafuurri Waaqayyoo inni qulqulluun kun eega Yesuus ol ba'eetii dhufee namootarra buufate isa inni nama tajaajilchiisu. Kanaaf isin mana qulqullummaa Waaqayyoo akka taatan hin beektaniiree inni jedhame isa kanaafidha jechuudha. Kanaaf dibanni hundumtuu kennaan hundumtuu karaa dhiiga Yesuus dhufe jechuudha. Dhiigichi in qulleesse, in araarse mana qulqullummaa yookaan beeta mangistii jedhamu yookaan mana mootummaa waajjira qopheesse laphee keenya kana hafuura qulqulluudhaaf qopheesse. Hafuurri qulqulluun immoo dhufee itti galee jechuudha. Dibanni isa kana bakka jirtanitti dibanni Waaqayyoo humnaaf abiddaan isinaa argatu. Waggaa 2, waggaa 5, torban tokko, ji'a tokko waa'ee dibataa boossanii kan kadhataa turtan humna dhiiga Yesuusiin gaaffiin dibataa iddoo isin jirtanitti irra isiniif haa deebi'u. Halkan kun halkan itti deebii argattan isiniif haa ta'u. Halkan itti Waaqayyoo gara keessan dhufu akka ta'u humna dhiiga Yesuusiin abboomeera. Haaleluyyaa! Dhiigni Yesuus egaa ulfina qabeessa. Qulleessuu, dibuu, araara buusuu, hojii seexanaa diiguu qofatu hin taane ulfinni isaa daangaa hin qabu. Aboof gooftummaan isaa daangaa hin qabu. Surraaf simboon isaa daangaa hin qabu. Dhiigni hoolaa Waaqayyoo ulfina guddaa, humna guddaa, ayyaana guddaa, aboo guddaa qaba. Isa malee aboo kan qabu, isa malee gooftummaa kan qabu hin jiru. Ulfinni guddaan Waaqayyoo keenyaaf haa ta'u. Dhiiga holichaa caalaatti wanti fuula Waaqayyoo duratti gatii qabu illee hin jiru. Kanaaf sagalee Waaqayyoo akkana jedha. Ergaa gara Ibrootaatti ergame boqonnaa 10 lakkoofsa 29 irraa nama ilma Waaqayyootti miilla haxaa'atu, nama dhiiga kakuu isa ittiin qullaa'e sana waan xuraa'aatti lakkaa'uuf, hafuura ayyaana namaaf kennus isa arrabsuuf adaba hammamiitu isaaf mala jettanii yaadduu jedha. Akkuma kana Ibroota 2:3, Ibroota 12:25 dubbifachuu dandeessu. Ammas isa dubbachaa jiru kana jalaa akka hin dinneef of eeggadhaa. Dhiiga hoolichaa irratti gonkumaa hafuurri Waaqayyoo nama dhiisu jechuudha. Cubbuun hin dhiifamne jira. Cubbuun hin dhiifamne dhiiga hoolichaa xureessuu, miilla xaxaachuu, isattiin dhiqatan deebi'anii gananii arrabsu jechuudha. Maatiyoos 12:31-32 akkasidha. Kanaafis ani isinitti himaa cubbuun kamillee arrabsoonis namootaaf hin dhiifama. Arrabsoon hafuura qulqulluu irratti ka'u garuu hin dhiifamu. Eenyullee
ilma namaatiin mormee waa isa irratti yoo dubbate dhiifaman argata. Eenyullee hafuura qulqulluudhaan mormee isa irratti yoo dubbate garuu bara kanatti bara dhufuttis dhiifama in argatu isaaniin jedheen. Hafuura qulqulluu isa kam? Isa dhiiga Yesuusiin nuuf ergame jechuudha. Kanaaf of eeggannaa cimaadhaan hafuura Waaqayyootiin Waaqayyoof hojjechuun nurra jira. Yaa firoota koo, boloota koo, tajaajiltoota, saafiloota, ijoollee, abboota, haadhota, dargaggoota, daldaltoota, qote bultoota, barsiisota, ogeessota fayyaa, yaa nama gurra qabdu, sodaaf rom'aan fuula Waaqayyoo dura jiraadhaa. Mootummaan Waaqayyoo dhiyaateera. Egaa barumsa har'aatiin qalbii diddirrannaan maali? Kan qulleessu maali? Qullaa'uun maali? Dhiigni Yesuus attamitti dhangala'e? Sodaaf rom'aan immoo akkamitti hafuura Waaqayyoof dhiiga Yesuus of hirkatti qabannee sodaaf rom'aan akkamittiin ittiin hojjechuu akka qabnu waliin ilaalleerra. Waaqayyo sagalee isaa nuuf eebbisu. Yoo jaalala Waaqayyoo ta'e kutaa biraadhaan walitti deebina. Isaa asitti yoo gooftaan dhufe immoo qilleensarra balali'aa koochoodhaan gara gooftaa simachuutti otuu asii ol balaliinu walitti dhufna qilleensarratti. Haaleluyyaa. Waaqayyo iddoo jirtanitti isinii wajjin haa ta'u. Hin kadhanna. Gooftaa galanni guddaan si haa ga'u dubbii kana waan dubbatteef sagalee kana nuuf eebbis. Saba kee sagalee kanaan jajjabeessi. Gurra qalbii isaanii keessa sagalee kanatu billaa Waaqayyoon kan dhaame haa ta'u. Dubbicha gammadanii fudhatan amantiidhaan waan hin fudhatiniifi dubbichi akka biqiltuu dhagaa irraa ta'e simbirroonni seexanaas dhufanii laphee jaraarraa funaanan jedhamee barreeffameeroo. Dubbiin kun laphee saba kee irraa akka hin funaanamneef simbirroonni seexanaa maqaa Yesuusin irraa rukutaman. Laphee cabaa laphee amantii ittiin sagalee kana dhageenyu ati nuuf kenni. Kan ittiin fudhannu ati nuuf kenni. Sagalee kanaan fayyinee hafuuraan guutamnee mootummaa kee fakka qopheessinuuf nu gargaari. Eebbifami bara baraan maqaa gooftaa keenya Yesuusiin. Ameen. Eebbifama. Osoo seenjigu yaadannoo cimaa si ka'eem kannaloon hundumtu argu. Utubaan seenaa waa'ee keef dhaabate osoo seenjigu yaadannoo cimaa si ka'eem kannaloota ajaa'ibu. Wal'aansa baay'ee mo'atte fudhattee mirgaa qabsoo jalqabdees turte eessuurra jirta. Wal'aansa baay'ee mo'atte fudhattee mirgaa qabsoo jalqabdees turte eessuurra jirta. Sitoojeette seenaan bannee kan taa'u jarraa lakkaa'ee siif dhaabate sidaan hin jigne dhalootaaf hambaa kan ta'e mudhii kee dhugaan hidhatte sobdoota hidhannaa eeggachifte taateen beekamiin dalagde amboo duwwaa birrachifte. Sitoojeette seenaan bannee kan taa'u jarraa lakkaa'ee siif dhaabate sidaan hin jignes dhalootaaf hambaa kan ta'e mudhii kee dhugaan hidhatte sobdoota hidhannaa eeggachifte taateen beekamiin dalagde amboo duwwaa birrachifte. Dadhabiin kee bannee argatee ragati hojjetteen kisarree bu'aa namne mati. Dhiiga keetu biqilte otu ta'e jabidda irraan darbu seenaa kee irra qonna dida. Dhiiga keetu biqilte no ta'e jabidda dhokseen darbu seenaa kee irra qonna dida. Ijaarsa jalleen adigdee rukuttee abjuu sobdoota harkaan keessundaaf bal'iftee taateettaa mabdee dhaloota fakkaattee galaama normaa doorsiifamaa danuudhaanii qabsoo keetti kaayeffattee murteen injifannoodhaan. Eenyumtuu beekumsaasaan seenaa kee gulaalu kan jirurra waan tokko hir'iseen dabalu qabsoo intala fuutee namni mogolee
eenyu iddootiin buudhee ati dhagaa godhee. Amte hilanne harka mootii du'aaf jilbeenfattee sodaatte seroo kenfinne yaadamte injifattemi kaayoo keerraanuu banjenneemi sodaanonne keessi doomse dureeyyoota seenaa sobaa seenaa dhugaan keetti yoomse wanta hin danda'amne si godhe agarsiise ijaarsa adda dhummaa kolgichaa si jikse nasa bushesite nasiste taduame garan sena keadu kayo safata nasa bushesite nasiste tadua garan sena keadu kapso safata sisagana abakibani mote jirta barabarani sisagana baritani mote jirta barabarani sisagana odagubani mote jirta barabarani sisagana safalani mote jirta barabarani mote jirta barabarani mote jirta barabarani mote jirta barabarani